God have mercy upon us. Maaltu qabaa jira? Oh, no, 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 no. Intala hin bantuu balbala kana. Bani hin jedhe. Bani lakkii balbala kana. Maaltu jira kana? Bani gad lakkisi. Dhufeennaan garuu sii raawwate. Nuuri na eeggadhu. Prank! Prankiin abba. Prankiin si godhe abba sin argadhe. Maaloodha intala wanta akkasii. Anatti balbala cuftaa? Prankiin si godhe abba. Maaloodha piraankiin? Maaltu ta'aa ture ala kanatti? Maaltu gad si baasise? Innaati miti? Ana wajjiniin qoosaa akkasii qoosuu jalqabdee? Lakki abba piraankiidhaam dhugaa. Piraankiin maal siin jedhe? Anoo tiiktookii irraa argeeni. Tiiktookii du'aa ta'e. Har'a immoo maal geessee qofaa dhufte? Afachu mucaa kana har'a sobee waa gaafadhee maaf hin afaaniin baasu? Maaf manuma biraan sin geenye? Eenyutu? Innumti amma wajjin deemaa oolte qaba. Ammoo? Waan isin argines fakkaataa yeroo mana barumsaa baatanii gurbaa tokko wajjin achi ol hin deemtu ati. Maal abbanoo qofa man dhufe? Isayyuu isa balleessite irraa amma immoo sobdee balleessaa biraa dabalatta. Lakki abba nama biraas fakkaatiitu malee ana miti. Ahaa irra si wallaalee ija koo guutuun si argeen siin jedheen yeroo mana barumsaatii baatu. Gurbaan tokko harka sirra kaatee si hammatee hin deemne. Sirrii moo sirrii miti ree? Ee sirriidha abbatoo. Isaatu humnaan dhufee na bira bu'ee deeme malee an wajjin deemuu barbaadee miti. Waan sitti maree dhufee wajjin dhufne malee waan biraa miti dhugaa abba. Edaa dhugumaa wantichi. Ammati mucaana maal si godhuun jedhee mali reebichi soo si bira ba'uu Ishee didee abba lammaffaatti hin deebi'u. waa gooteen harkaan baatuun siin jedhe eessatti yoo ta'u hinuman si hordofu. Hin deebitaa waan akkasiitti. Itti hin deebi'u. Na salphis rakkoo hin qabu. Ka'imee ol galeemma. Dhuguma ta'ee ijoollee wantichi. God have mercy upon us. Uff. Gurbaadhaan gaggaafaatu moo bilbile. Bareedduu koo akkamati. Nagaa akkamati. Mana keessan biraan jira. Naal hojii. Baay'ee si yaadeen dhufee. Lakki anoo gadi ba'uu hin danda'u. Gabbaatee nan dubbisture. Lakki gadi ba'uu hin danda'u. Silaan immoo kennaa waan si fidee dhufee. Kennaa? Ee Maal taaree rakkoon qabu gadi hin ba'a amma aluma jirtamti? anoo aluma jira kootti. Tali. Kennaa? Har'a maal dhageetii? Maanni maaf gabba'uu diddees lammuu. Anan sodaadhaan siin jedhu. Sodaatinati maal nama gooti uleenidha namichi tokkotu. Maal naa fiddee dhuftere? Maanni tokko natti naasoftuyi. Lakki dhugaa ol galuun qaba. Sii kennuure Ee naa kenni. duroonfadhu gaasammoo. Duruunfadhu? Tali. God have mercy upon us. Ilaali gaama bareedu. Sarpiraayiz! Kanaa kennatti hin kennatte mana ana waamte. Kanumaaf ittiin itti dhangaggaa olti egaa. Maali gaayii ishee kana mudhiisi gaa natti dhangaggaa'uuf hin jedhin anoo si yaadee man dhufe dhugaa. Oo gaa. Aha. Waa'ee gaa anis irraan kutadha. Ilaa. Lakki ani hin barbaadu. Amma ol hin gala atumti nyaadhu rakkoon qabu. Maa jechuudha maal si fedheen bitee dhufe bitee dhaqqadhee. Ta'u kami kenna. Jaallatteettaa? Baay'ee galatoon. Rakkoon qabu dhugaa maal maal jechuudha. Yeroo tokko tokko namaa gochuun gaariidha. Nyaadhu gaa nyaadhu. Jedhe gaa mee amma deemu. Tole bakka. Ciao ishii. Nagaatti. Baradhuu dubbisii jedhu maaloo maaloo na gubaniiru. Mee akkatti na jibbisiisaa jiru barumsuma mee jibbee maduufani. Utuu mee hunduma isaa faa teenyee mafaa barannatee akkam godhu. Ammani barumsa kana biraas gubadheera manaas na gubaniiru. Keeneeruma dhugaa. Mana ammoo akka isaa itti na eeganooyi. Waa'ee bilbila haasa'uu immoo dhiisiiti. Itiyoo telekoomiin akkam meesejii bilbila kee irratti erga jedhu. Eewunni immoo borborii borborii sin fuudha naan jechaa jira. God Kottu have kaaneerumna. mercy upon us. Isaaf nan gubadhe. Prank! Yes, sin argadhe abbarras. Siiniim sana abba prankii gochuudhaan akkasitti haasaa oolee dhuguma dheenaa ajjeesuu dhufaara laa kunoo. Ee jedhe gaa walii bilbila yooni jiraadheef siin bilbila. Hunda isaa tokko tokkoon dhageera. Dhuguma seeti miti gaa. Borboriin si fuudha siin jedhee. Prankiidha maabba. Intala nanamee ati innit waan garaa keeti goote goote raawwatteef piraankiidha piraankiidhatti kuni maaloodhaan jedhee man. Lakki dhugaa abba prankii jechuun sobadhaami beekaa mana akkasitiin haasaa ture. Miti Ishee kana maaliif fiddee dhufteera yaabba? Ishee kana moo elaa isa kanaaf hin fidne. Kunoo gadi ba'eeraa mee sartarii. Kunoo dhiyaadheeraa bareedduu koo dhufaan jiraam. Uff maaloo dafi kaa abbaan natti dhufee naannaa ajjeese beektamti. Abbeen kee mana hin jiranii? Ee mana hin jiru amma. Sababa kee fecha yeroo hundaa reebamuu hin qabaayi? Uff anuma anumaan ariibani ka bareedduu koo maalin godharii sababan baay'ee si yaaduufidha. Anis sababuman si yaaduufidha. Dafi gaa anuman dhaabbachaa jiraati dafii kottu. Tole. Hin deemnee yaabbati. Prank! Prank jechuuf mitii gaammas. Eeyyee prankiin si gochuuf ture makamtiin irratti bartee har'a. Ati mucaa nanamee tapha kana malee hojii hin qabduuyi. Hin baratta miti ol galtee hin dubbistu. Nan dubbisaa tole. Been ol gali. Piraankii piraankiitti. Amma akkasitti nama taati mucaan kun. God have mercy upon us. Isa kana immoo maaltu saraate isaa moo piraankicha godhanii isa kanas. Karaa turkaa bade fakkaata isa kana immoo. Maal dhalooti joonjaan kun? Dafii gaaluman dhaabbachaa jiraati dafii kottu. Ahaa, qormaata deebifatteetta? Eeyyee baay'een argadhe maabba. 20 keessaa 17 argadhe. Fidi fidi fidi. Argu malee namanu. Oo abbati immoo kanuma nama namantu. 17 argatte. Kanaa qormaati kee. Ee. Kanaan niti barattu. Ee keemistiriidha. Haga'u nagaan koo laga qaxxaamuree tulluurra qaari'ee qilleensarra balali'ee. Ee jechi istaand jedhu immoo past tense isaa maal ta'ame? Paastiin isaa Ammayyuu inuma bilbiltii gaaddisaan. Gaaddiseen. Bilbiltiin maarree hiriyaa koodha mitiiree. Mee jalaa kaasiiti. Maali hojii mana arga hojjenneeraan inni boodan bilbilaaf. Lakki rakkoo hin qabu kana booddeetti deebinaati kaasi mee. Maaf akka seensi barbaadde barraa. Akkasii. Kaasi. Lakki lakki ofitti fuudhiiti sagalee isaatti guddisiiti kaasi mee. Tole. Hello gaaddise maanni utuu abbaa wajjiniin hojii mana hojjechaa jiru immoo bilbiltee maanni intalaan badde hoo. Intalaa gaaddise hello nagaamuyi. Hello, dhaga'ama. Ani immoo hojii manaa hojjettee taa'ee sii bilbile. Kunoo hojjechaa jirra. Hin dhuftuu ree wajjin qo'annaa. Tolee nan dhufa. Boor hin deemna miti ree mana barumsaa. Eeyyee hin dhanna. Tolee gaaddu. Tole. Hojii manaa hojjedhattee na yaadachiisuuf bilbilteen. Mucaa beettiidha. Sagalee mashee fokkisa malee. Abbaa, qarshii wayii naaf kennime. Maal gochuuf immoo? Kaardii bitachuu barbaadeen. Kaardii? Naa bilbili jedhee? Inni guyyaa guutuu bilbilu xinnaannaan. Eenyu? Innumtuu waan bilbila maal gootati? Lakki abba bilbiluuf miti waan biraaf hin barbaadeen. Waan itti barbaaddeef waan wallaaleesti fakkaata. Maal jedhe immoo? Gabbayi mana biran jiraas hin jedhe? Eenyutu? Lakki maabba teeleedhaan. Miti? Dhugaa kunoo laali. Eessa dhaquuf immoo? Suuqii deemuu fedheeni. Innumti mana dhufu maaf jirta? Eenyutu? Eenyu dhufaa? Manuma kottu hin jettuuni? Lakki an suuqii deemuu fedheeni. Suuqii dhatta? Badaa suuqii dhatta. Ol gadi mee?